rabbi isinitti haa dhaqqabu jechaadha. Arraan tana gartee sagantaa addaa keessummaa ciccimoo jajjaboo waliin stuudiyoo Oromiyaa Islaamic Television irraa akkasumatti lafa teenya Oromiyaa handhuura Oromiyaa Finfinnee irraa kabajamaa fi jaalatamaa Haaji Jawaar Muhammad yeroo ammaan tanaa Finfinnee jiraataa kan tahan isaanii waliin qophii addaa isinii qopheessinee argamnee jirra. Gama kiyyaan kan argamus Abu Mu'aaz akkuma beektanitti gaazexeessaa takka immoo gaazexeessaa malee maali Ustaaz Maashaallah Jamaali duraan dursuudhaan Jamaalitti osoo hin dabrin gara Jawaaritti dabarru. Jawaar, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Fayyumaa miti? Galatoomii gaa yeroo gabaabduu tana keessatti yaamisa keenya awwaattee Oromiyaa Islaamic Television irratti argamu keetiif yeroo ati hin qabne irraa qusattee nu kan keetiif illee hedduu ulfaadhu galatoomii. Jawaar, atis Jamaal assalaamu alaikum jenee keessuma sagantaa dabarra. Tole daawwattoota keenya galatooma inshaallah taala irra deebi'ee inshaallah obboleessa keenya namni ilma namaa hin galatoonfanne rabbillee hin galatoonfatu. Obbo Jawaar Haaji Jawaar gartee seenaa hedduu dalagee galatoomii yeroo garii maqaan kiyyaa fi abbaasaa walii gara anis Jamaal Muhammadin jaan ummataan beeyta innis Jawaar Muhammadin alhamdulillah afaan takka amantii takka saba takka raan godhe galatoomii Jawaar Oromiyaa Islaamic Television yeroo duraatiif osoo hin ta'in biyya teenya Oromiyaa irraa yeroo duraatiif qilleensa bareedaa kanarraan nu argamuudhaaf galatoomii maqaa daawwattoota Oromiyaa Islaamic Television sin jenna. Shama assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh sin jaa Jawaar. Waalaikum salaam akkam. Gaarii daawwattoota keenya gaarra dhimmi isinii qabannee dhufnee jiraate waa'ee wayitaawaa waa'ee rakkoo ammaan tana deemaa jirtu koronaa vaayirus kan gartee xiqqaa fi guddaa siyaasaa abbootii amantii doktoroota saayintistoota hiyyeessaa fi warra gartee qabaata hundaa'u tokko osoo addaan hin qoodiin biyya qabaattuu fi dhabaattuu biyya gartee jabduu fi laaftuu hunda osoo addaan hin filatiin akkasumatti biyya hunda keessatti gartee ummata shoror keessaa jiru dhukkuba koronaa vaayirus kan ta'e kana COVID-19 waliin wal qabsiisee waa'ee biyya keenya keessattuu Itoophiyaa akkasumatti guutuu gartee Itoophiyaa jechuu dandeenya gara mootummaatiin waan hojjetamaa jiruu fi gara gartee bakka walgahii gurguddaan keessatti gaggeeffamu gara amantiitiin gara gartee hawaasummaatiin gara gartee bitaa gurgurtiidhaan wal qabsiisee mee duraan dursee haalli biyya keenya akkam fakkaata waan jedhu Jawaar gaafachuu barbaanna. Jawaar gaamee gaafii kana wal qabsiisee yeroo ammaa tana keessatti namni hagam takka dhume biyya keessatti takka dhukkubni COVID-19 kun hagam takka biyya keenya keessatti dhiibbaa godhu jira. Dura saniin jalqabnee eegas booda gaa furmaata atilleen yaadduu fi waan godhamuu qabu si gaafanna jechuudha. Egaa hanga ammatti gabaasa gara mootummaa irraa qabnu namni kan himame kan gabaafame hin jiru. Namni qoratamee qabamuusaa mirkanaa'e nama 21 ta'uu ministeerri fayyaa reefuun tana gabaasee jira. Kun egaa namni qabame hangana qofa jechuu hin dandeenyu maaliif qorannaan godhame baay'ee xiqqaadha. Nama 1,000 gadi kan gammaa kan qoratame. Sanummoo namootuma alaa dhufanii fi namoota isaanii wal tuttuqan qofatu qoratame. Qorannaan gahaa hin argamne. Kanaaf lakkoofsi nama qabamee hangana jechuun rakkisaadha jechuudha. Haalli biyyaa waliigalatti torban dabareerraa xiqqoo irra wayyaa namni keenya of yaadachuu fi ishee guutti amma seenu jira. Siiriyasli waa fudhachuu eegalee jira. Amma keessattuu magaalaa Adaamaa namni sadii nama 21 kana keessa namni sadii gara Adaamaa irraa ta'uu irraa kan ka'e magaalaa Adaamaa keessa rifannoonnii fi haalli adda addaa uumamuudhaan sochiin magaalaa Adaamaa keessa dhaabatee jira. Gabaasa galgala sanaatiin immoo borraa kaasee magaalaa Asallaatis sochii geejjibaa uguraa jirti. Gama lixaatitti magaalaa Mattuutis sochii geejjibaa uguraa jirti. Magaalaan hedduun tarkaanfii mataa isaanii fudhataa jiran maaliif mootummaan federaalaa waan kana seriously fudhatee socho'aa waan hin turiniif akka biyyaatti tarkaanfii fudhachuu hin dandeenye jechuudha. Kanarraa ka'e naannoon Tigraay guyyaa muraasa dura labsii sochiin baadiyyaa gara magaalaa godhamu akka hafu walgeettiin aadaa hawaasummaa amantii nama hedduu godhamne ka jiru murteessanii turani. Har'ammoo Oromiyaa keessatti magaalonni mataa isaaniitiin labsii dabarsuudhaan sochii geejjibaa uguruus baadiyyaa irraa gara magaalaa sochii godhamu uguruutti seenanii jiranii. Kunillee waan xiqqoo abdii nama kennu jechuudha.
Gaariidha dhageenyee jira gaa naannoo Tigraayitii fi naannoo Amaaraatti akka gartee labsii muddamaa godhamaa jiru. Dhiiroo maaltu maal ta'e naannoo Oromiyaa kanatti namni numa jiraan sahaa namni achi jirus ilmoo namaati. Waan kana wal qabsiisee mootummaan naannoo Oromiyaatu tarkaanfiin inni fudhachaa jiru ta'e isin qoo qabdan jirti. Walii galatti warri federaalis warri Oromiyaatis dhimma kana sirnaan fudhachuu, seriously fudhachuu, hammeenya rakkoo wanti kun uumuu danda'u amananii fudhatanii irratti hojjechuu irratti hedduu duubatti harkifannaa hedduu laafinaa jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa walummaa naannoo guutuu waan hin qabaanneef federaalatti hirkachuu guddaa akka qabutti kan hin argaa jiru. Wanni si ajaa'ibu dhukkubni koronaa yeroo duraa akka argame Oromiyaa keessatti kan naannoo beekuu danda'u qaba. Maaliif lammiin biyya Jaappaan sun dhufee kan socho'ee naannoo Oromiyaa keessa hanga dheeraatti bishooftuu Adaamaatti socho'ee kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa tarkaanfii saffisaa fudhachuu qabu. San gochuu dhabuurraa Adaamaa keessatti keeziin ni argame. San boodas sochuma Adaamaa keessaa tarkaanfiin fudhatamee jiru hanga guyyaa har'aatti jechuudha. Kanaaf gama Oromiyaatiin laafinaa jira. Laafinni gama Oromiyaa jiru kun immoo laafina federaalaa irra jiru. Wanni namni yaadachuu qabu warri federaalaa hanga torban lama duraatitti dhimma kana seriously hin fudhanne. Inumaa qilleensi biyya keenyaatis vaayirasii kanaaf hin ta'u nyaataa dhugaatiin biyya keenyaatis vaayirasii kana nurraa dhooga jedhanii haala nama dogongorsiisuutu ture jechuudha. Sababa kanaan dafanii tarkaanfii fudhachuu irratti duubatti harkifatanii dogongoroo biyyoota biraatti raawwatamaa turetu biyya sanatti raawwatame. Maaliif Xaaliyaanis yoo fudhattee warri Ispaanishis yoo fudhattee ibn warri Ameerikaas bira jirus yeroo silaa Chaayinaan miidhamaa turte sanitti dhukkubni kun nu bira hin gahu nama keenya hin qabu ka warra Chaayinaatti jedhanii osoo qoosaniiti dhukkubni dhufee akka ammaa kanatti miidhaa guddaa geessisaa jira. Nurratti illee of eeggannoo dafanii tarkaanfii fudhachuu ammoo miidhaa dhukkubni kun qabu fageessanii fi xiqqeessanii rakkoo akka uumetti argaa jechuudha. Gaarii kanaan wal qabatee gaama nuti akka Minisootatti torban lamaaf almost nuti masjid Toofiq gareenumaa warra irraa mahayyii masgida cufeetirraahi madarsaa cufeetirraahi mootummaa Minisootaa kaleessa labsa muddamaa osoo hin taane excuse order takka ammoo stay at your shelter stay at home waan jedhamu namni tokko gartee dhimma gartee isa mudachiisee hojii dirqama irraa hafuu hin dandeenyee fi akkasumatti dhimma gartee ala gabbaa'uun isa dirqu akka nyaataa dhugaatii bitachuu fi akkana malee akka namni tokko gadi hin baane akka namni walgahiin takka illee hin godhamne akka namni lamaa sadii ol walitti hin dhufne walitti dhufe illee tarkaanfii sadii ol akka walirraa fagaatu kana gartee labsa godhee ture namni immoo kana ala keessatti argamee akka gartee hidhamu akka doolaara kun takka illee qaxxaamu jechuutu jira garuu immoo gamtaadhaan fedhii hawaasaatiin hundaa'ee wanni kun godhame garuu dhiibbaa ni goonaa waan jirutu jira mootummaa biraa haa ta'u kanaa wal qabatee mee keessattuu iddoo namni guddaan walitti argamu guyyaa Jumaataa guyyaa Saftii guyyaa Sanbataa xiqqaa fi guddaa bakka amantiitii wal qabatee jechuudha hooggantoota gartee amantii hundaa'uu roga hundaan jiru ummata keenya baraaruudhaaf tarkaanfii guddaa fudhatamaa jiru hin dhageenyu masgiidni cufamu jechuu hin dhageenye walgahiin muhaadaraan gurguddoon kaansel ta'uu hin dhageenye biyya keessa tan gartee amantii kiristaanaatis ta'e amantii islaamaatis ta'e kan waaqeffataatis ta'e mee hooggantoota amantii kanaaf what can you assure them conference gartee keessatti umtee empower isaan gootee tarkaanfii isaan irraa eegamu godhuudhaaf yeroo gargarii namni dhukkuba kana laayyuutti ilaaluu danda'an dhukkubni kun immoo dhukkuba laafaadhaa miti dhukkuba lubbuu hin qabne kammoo lubbuu nama qabuu dhabamsiisu mee kana wal qabsiisee hooggantoota amantiitiif maal dhaamta warri ilaamaa masjiidan cufaniif akkuma reefu jetti dhukkubni kun gaafa Wuhan Chaayinaa keessatti dura argame osoo addunyaa sirriitti hubattee tarkaanfii fudhattee naannoo Chaayinaa waliigalaa dhiisee godina san keessaa bahuu hin danda'u ture. Warri Chaayinaa eega dubbii hubatee booda godina san keessa ukkaamsuudhaaf hedduu yaalanii garuu yeroo isaan tarkaanfii fudhatanitti duruu bineensi harkaa bahee warri Awurooppaa warri Ameerikaa baatii lama qabaachuu qophaa'uudhaaf baatii lama dhukkubni kun muddee takkaa Diseembar gama dhumaarratti Chaayinaatti mul'ate. Jaanuwarii irraa kaasee Jaanuwarii Feebruwarii gama dhumaarratti kan Awurooppaa hunquruu eegale yeroo qabaachaa turan jechuudha. Kana godhuu dhabuudha. Dhukkubni kun kan namuu beekutti bakki namni itti heddummaatu bakka dhukkubni kun laaftuutti itti daddabru jechuudha. Kooriyaa keessatti namni tokko bataskaana keessa seenuudhaan
namni hedduun bataskaana sanarraa akka dhukkuba fuudhu ta'ee jira. Maaleeriyaa keessatti masgiida keessatti bakka namoonni kumaatamaan ta'anitti dhukkubni achirraa ka'e gara makkuma hojjetame jechuudha. Kanaaf kanan tokko waan kana dafanii hubachuu dhabu asiin ga'uu fagoodhaa jedhanii ilaaluutu rakkoo uume. Biyya kanattis rakkoo hooggansaati waan irraa walirraa qabamu hin jiru. Hooggansi uummanni hooggansa laala. Hooggansi inja hooggansa siyaasaa hooggansa amantiidha laala. Rakkoo kana sirritti hammeenya isaa sirritti ol kaasanii ilaaluu dhabuurraa yoo rabbi nu baase malee gaddaafama guddaa waan seenne naf fakkaata. Maaliif hanga har'aatitti namni akka ajaa'ibaatti wal keessa yaa'aa jira. Hanga har'aatitti amma xiqqoo qallataa dhufe malee namni sanbattan lamaanis uummanni kiristaanaa jimmata uummanni musliimaa walitti dhufeeti rabbi isaa kadhachaa jiru. Dhugaa namni keenya akka aadaattis akka amantiittis walitti dhufa. Waliin rabbi isaa kadhata, waliin rabbi isaa galateeffata. Kun waanuma jiru. Garuu dhukkubni kun amantiilee keessattuu si warri amantii sirriitti ibsuu dandeessanii yeroo dhukkubni akkanaa kun haaraa miti addunyaa kanaaf yeroo dhukkubni akkanaa kun dhufu namni keenya adda fagaatee mana fi taahee dhukkubni namarraa namarratti akka hin dabarre namni dhukkuba kana fuudhee bakka tokko bakka biraa geessaa jiru nama waan ta'eef namni addaan fagaatee dhukkuba kana akka hin dabarre gochuu irratti sheekonni keenya qeessonni keenya ejjennoo cimaa fudhachuu danda'uu qaban turanii mootummaanis ejjennoo cimaa fudhachuu qaba ture. Kun ta'uu dhabuu isaatirraa hanga torban darbeetitti muhaadaraa adda addaatti godhamaa ture. Hanga torban kanaatitti ayyaana amantii gurguddaa bakka adda addaa godhamaa ture. San qofa osoo hin ta'in uummata keenya sirriitti hubachiisuu dhabuurraa hanga guyyaa har'aatitti gabayaa gurguddaa namni kumaatamaan irratti wal gahuutu biyya sana keessatti gaggeeffamaa ture. Sargi hundaa jira guyyaa sadii moo fuuldura namni tokko naa bilbileeti. Manaan jaarradhe mana naa ABC abalufaa namoonni bebbeekamoo dhufu jiran naan jedhe. Hangana uummata keenya kabaadiyyaa ka fagoo jiru dhiisi magaaluma tanaaf naannuma kanattu eliitorii jennuu odeeffannoodhaaf hedduu kaluu jiru dhukkuba kana hedduu gaffageessanii ilaaluurraa kan ka'e rakkoo guddaa akka uume kan inni shakku kun gaa rakkoo guddaadhaa biyya keenyatti uumama natti fakkaata. Tole obbo Jawaar gaafuma wal fakkaatu kanaan galatoomii yoo gartee biyya keessa jirru tanatti as deebinee akka miidiyaan gurguddaan gabaasanitti addunyaarraa kan effektii ta'e United States jedhanii dabarsanii jiranii mee biyya tanatti waan jedhamu jira social distance jedhanii gartee namni addaan fagaachuu biyya teenya sanittoo gartee mee bifa akkamiin hawaasni gaa irra hedduun geejjiba waan hin qabneef lafa deemaa addaan fagaachuu naannuma Oromiyaa tana keessatti akkama gartanii gara social miidiyaatiinis gaafii waan dhageenyu jira dhukkuba kanaafillee kijiba ta'uu mala dawaan argamtee waan jedhamu akkasumatti illee yaani yeroo hedduu social miidiyaa irra namni information waan argatuuf yaani internetiin biyyaatillee rakkiseeti jira. Mee yaani harka qulqulleeffachuu addaan fagaachuu kanarratti hawaasni keenya bifa akkamiin waan kana gartee gara miidiyaa OMN illee barnoota hedduu doktoroonni kannanii jiranii kanoo itti fayyadamaa jira immoo akkamitti hawaasni keenya wal keessa deemaa jira. Torban dabreerraa torban kanatti qooba ayyaanaaf fakkaata namni qalbifachuu eegalee jira yoo xiqqaate harka wal fuudhuu dhiisuutti jira harka dhiqachuus humaan jiru itti jabaachuu jira. Tanama keenyatti hedduu jabaattee adda fagaachuu qaamaan adda fagaachuu social distancing kennuun jireenya hawaasummaa keessatti namni hoggaa tattaa'us hoggaa deddeemus hanga meetira lama adda fagaachuun gorsii godhan sun hedduu hin taane kun waa lamarraa ta'e naaf fakkaate waa sadii jechuu dandeenya. Tokko dhukkubni kun dhukkuba fagooti nu bira gangahu biyya teenya seenu bira hanga torban lamaatitti dhukkubni kun nama gurraacha hin qabu dhukkubni kun Afrikaa keessatti aduu hin danda'u waan akkanaatu haasalamuu ture jechuudha kun namni keenya akka irraanfattu godhee jira. Kan lammaffaa aadaadha namni keenya jireenyi isaa dalagaan isaatiis hawaasummaan isaatiis amantiin isaatiis walitti dhiyaatanii walitti dhufuudhaan waliin jiraata akka warra xaaliyaaniiti beektan warra xaaliyaan amma tokko hedduu miidhame jireenyi isaanii ganamaa galgalli isaanii jireenya hawaasummaa amantiitiis aadaatiis hedduu ummata biyya isinirra jirtan Ameerikaa san daran ummata hedduu walitti dhiyaatu nuti immoo warra xaaliyaan kanarra daran walitti dhiyaanna sargiin teenya namni hedduu walitti dhiyaata ajaba sitta hanga kalee isaatitti sargiin godhamu jirti biyya sana keessatti taaziyaa irratti nama hedduu dhufa biyya amma isin jirtan sanitti faranjii yoo agartan namni tokko yoo du'e namni beekamaan fedhe yoo du'e namni dhibba tokkoon bahu asiin namni tokko yoo du'e
miskiinummaan tokkollee hojjetu taate namni dhibbatamaan baheeti kaa'u waalu jireenyi kuni fi dhukkubni kun immoo jireenya akkasiisantu tolaa fi kanaaf kanarratti namni keenya hedduu hin qalbifannee siyaasliin fudhannee irratti immoo hin dalagamne hanga guyyaa kaleessaaf dheengaddaatti paartiin biyya bulchu namkuma tokko aanaa irratti wal geesse kan bilis waan amanuu nama rakkisu beekta walgahii addaraasha xiqqaa biyya kanaa ka AC hin qabne ventileetara hin qabne san keessatti namni walitti dhufeeti taa'u ture qorii takka irraa waliin nyaatu turanii yoo rabbi nu baase malee namni keenya walgahii siyaasaatiinis akkasii walirra godhatu ture amantii namni walitti dhufeeti bakka takka waliin salaataa waliin rabbi kadhachaa ture gabayaan namni ni beekta gabayaa asii tana namni hedduu wal keessa deemaa ture kanaaf social distance eeguu sanirratti hedduu duubatti hafne dhugaan siinjaa amma innaawaa naasuutirraa sadarkaarraa fuuhuu na rakkisu keessaan jira beektaa maaliif ni beektan achitti hojii guddannee faranjiin hanga isiin onnee qabdu waan akkanaati irratti uummata waan akka rifanne gaafa namni biraa bu'e rifanne gaafa uummata naasuu hin qabne faranjii jechuun isaanii hulaasaa cufate veegas maraattuun sun cufatuun jiddugalli daldalaatii fi turistii sun cufamuun qondaalonni isaanii gurguddaan akka Tiramp manatti hidhamuu kana waggaa agartu waanuma jabaate ta'uu isaatiin arge jechuudha. Asitti garuu namni waan san sirriitti arguu dhabuurraa hooggansa olaanarraa kaasee hanga gadiititti rakkoo tana gadi jabeessanii fardeessanii himuu irratti rakkoo guddaa jira. Fardeessanii himuu irratti inumaa'uu akkuma agartanitti nu warra iyyuu warra asii biyya kanatti ka xiqqoo iyyaa jiru ogeeyyoota fayyaati. Ogeeyyoota fayyaatii fi namoota muraasaatu dubbatu jira. Waggaa dubbatamu kanatti akkanumaan ol kaaftaniitu ni gootan malee sodaarraa akkan horattan malee biyya sana bandhuuf dhukkuba warra adiitii, dhukkuba manguddootaati waan akkanaa kun namni akkasii dubbatu jechuudha. Kanaaf silaa mootummaan torban 3 dabre kana keessatti caasaa gubbaa hanga gadiitti bal'ina irratti dalaguu danda'uudha qaba ture. Kanaan wal qabatee abbootiin amantaatis abbootiin gadaatis saffisaan irratti dalaguu danda'uudha qaban turani. Wanni dalaguun immoo bifa qindaa'een koordineetiin ta'een dalagaa kana godhuu dhabuutu saaxila waan nu baaseen fakkaata hundaafuu rabbi nama baasu malee. Amin inshallah rabbi sirraa jaalatu gaa yeroo hedduu namoonni gartee siis qeyroo fi qarreen hedduu si ziyaara yeroo kanatto ziyaaraati gartee yaani visitation warra dhufu kanaanoo mee qeyroo fi qarree biyya keessa jirtuunoo maal jettaan gartee akkasuma gartee biyya teenya gartee manni chaayinaan kun hedduutu jira gartee yaani isaanoo sodaa kana gartee akka nama chaayinaa fi namni keenya gartee bifa akkamiin waliin jiraata sodaa keessa jira immoo mootummaanoo hawaasa kanaaf tasgabbii maal akkam kannaa jira warri siyaasaatoo maal ergaa akkam ergaafi jira. Ziyaaraan amma jirtu ziyaaraan amma booda malee annu torban dabareetiin jira egaa sochii ilaalee nulleen bilisummaa Oromootis koongiresiin federaalaa Oromootis hooggansi waliin mari'annee sochii walitti dhufuus haa taatu waajjiroonni isa akka cufaman walga'iin humaatu akka hin godhamne kan murteessine. Anis gama kiyyaan dhugaman kiyyaas wajjirni mudamni dhaabneef jira maaliif akka beektu waan dippiloomaatota adda addaatiin hogganoota adda addaatiin wal argaa keessattuu warra at-risk warra jennuun warra biyya deemee dhufaa tureen wal argaa waan hin tureef dhukkubni kun immoo vaayirasii monogaasii qabee hoggasuma waan sirratti mul'atu miti waan si dhukkubsuu miti waan boorsi godhuu miti hanga guyyaa 14 wata akka ofitti hin beekne turuu dandeessaa dhukkuba immoo dabarsuu dandeessaa jechuudha. Sababa kanaaf namoonni na bira dhufan akka saaxilamanii hawaasa saaxile jechuudhaan warri naa wal tuttuqaa qabu ijoolleen wajjin dalagu ijoolleen securities ijoolleen waliin dalagu hundumtuu manaa bahuu eega dhaabnee bubbullee jirra jechuudha. Yoo kan baanu taanes of eeggannoo guddaadhaan kan bahaa jiranii. Kana if qofaa osoo hin ta'in irra caalatti hawaasa biraa tiisuudhaaf jecha tarkaanfii kana fudhannee jirra. Hooggansi hundumtuu gara kanatti ceenee amma bubbullee jirra jechuudha. Egaa gama kun hooggansinis amma siiyas ta'aa jira maaliif wanni kun hojjaniin sun kun taatee jirti as dhiyaattee jirti nutis dura babal'aa gooneen hanga tokko gurra dhukkubsuu waan danda'amneef akka jiran kan dawaadhaa jedhamu
wanni akkasii sirrii miti jechuun biyyoonni hedduun kubbaaniyaaleen hedduun dawaa argachuudhaaf yaalaa jiran dawaa gosa lamaati kan yaalamaa jiru tokko vaaksineeshin takka kittibaata dhukkubni akka vaayirasicha akka nama hin qabne kan dhorku kan lammaffaa yoo nama qabe kan nama fayyisu barbaadamu jira riisarchii godhuu rakkoo hin qabu riisarchiin haa godhamu garuu yeroo ammaatitti waan akka namni if dagatu akka namni abdii horatee if hin daganne irratti hojjechuu barbaachisa maaliif WHO takkahu waldaan fayyaa addunyaatis hakiimonni keenyas kan hundinuu jechaa jiran isin biraas ogeeyyonni televizyinii irraa dhufanii dubbatu hundi isin agartaa wanni isaan falli kan ammatti jiru irraa ifee gura jechuudha. Kittibaanis hin jiru hangammatti qorichinis hin jiru. Sababa kanaaf wanni asitti ministeeronni keenya godhan doongora guddaadha kan isaanis amananii jiranii irra dabarraa jechuudha. Wanni guddaan namni keenya beekuu qabu. Osoo dawaanuu jiraate irraan deebi'a. Osoo dawaan nama fayyisuu jiraate yoo tarii kittibaata taate malee dawaanuu osoo jiraate Itoophiyaadhaaf hin dhaqqabu. Maaliif tokko ogeeyyii fayyaa xiqqaadha qabna lakkoofsan buufataalee fayyaa baay'ee xiqqaadha qabna jechuudha. Dhukkubni kun biyya kana keessee facaanaan dawaa waliin gahuufu siistamni nuti qabnu baay'ee dadhabaadha. Baay'ee laafaadha. Risoorsiin nuti qabnu baay'ee laafaadha. Isin biratti baramma ICU hedduudha qaban, emergency room hedduudha qaban, haaraa saffisaan dalagaa jiran. Akkasiin irra dabreetti namni 2,000 olii iddoo himna isin biratti. Xaaliyaanii fi Speen guyyatti namni 700, 800, 900 du'u jira. Osoo sanummoo gaalaala ICU awwanni fudhee respiratory system kan inni godhu waan hafuura ittiin baafannu kana kan inni miidhu. Maashinoota nama barbaachisan nama ogaa dibamee maashinoota hangam takkaasii qabna hospitaalota hangam takkaasii qabna hospitaalli amma nu qabnu namni baraasitti ogaa dibamee lubbuu nu itti jirtu baatii har'aa kootu baatii lamaan har'aa kootu jammaa jira jechuudha already guutuudha dhukkuba biraatiinuu namni keenya hospitaalonni nu qabnu dhukkuba biraatiinuu guutuudha jechuudha. Kanaaf osoo dawaa'uu qabaannee osoo dawaanuu argame addunyaa irrattis taate biyya kamittuu dhukkuba kana jalaa nama keenya baraarsuu hin danda'u lammi repeat. Dhukkubni kun akkaataan itti deemu saffisa guddaa ta'uu irraa kan ka'e yeroo gabaabaa keessa nama hedduu torban lamaan irraa bartiraanfaa qoosaa turanii. Har'a garuu New York State sistema fayyaa guddaa qabdu keessaan jiraadhanii hin beekan waggaa amata 3-4 fi achi jiraadhe paralyze godhee laamsheessee jira jechuudha. Kanaaf sistema hiyyeettiidha, sistema hedduu laafaadha, sistema hin jabaatini dawaanuu osoo ka jiraatu taate osoo amma dawaanuu argameen tokkoffaa dawaan osoo argameen bira gahuu fi yeroo dheeraa fudhata osoo argameewu sistemni itti dispensi goonuu baay'ee xiqqaa baay'ee laafaadha jechuudha. Kanaaf falli nuti qabnu falli addunyaanis qabdu addunyaa hunda caalaa immoo nuti biitii hiyyeettiin biitii lakkoofsi uummataa akka malee baay'eedha. Caasaan fayyaatii fi caasaan tajaajila hawaasaa baay'ee dadhabaadha. Falli takkittiin nuti qabnu the best and only option is prevention. Prevention jechuun irraa eeguu irraa iftiisinee deemuudhaatu nu eeggata. Kanarratti hojjetamuu qabu, kanarratti fuulleffatamee irratti hojjetamuu qabu. Vaayirasiin kun uummata keessa akka hin facaane dhorkuudha. Vaayirasiin kun uummata keessa akka hin facaane jechuun maal jechuudha? Tokkoffaa nu akka hin qabne harka namaa fuudhuu dhiisuu, harka keenya dhiqachuu, namarraa fagaachuu hanga danda'ametti bakka namni baay'atetti argamuudha. Ifis akka hin qabne dhorkaa yoo nu qabee jiraate immoo kana gadi jabeessee dubbachuu barbaada beektaa. Dhukkuba abaarsa qabu kun sheexaanaatu biyya keessa deemu jira, addunyaarra deemu jira. Maaliif si qabee namni beektaa amma nama qufaa'ee qofa dheessuu deemtaati. Namni osoo hin qufaan asitti dabarsuu danda'a jechuudha. Keessattuu ijoollee dargaggoo dhugaadha dhukkubni kun irra hedduu namoota umriin ol deeman namoota manguddoota kan miidhu. Garuu dargaggoo hunda ni qaba, dargaggeeyyiis ni qaba, namoonni ni qaba. Kana jechuun siis miidhuu baatu ayyoo ta'e, abboo ta'e, haboo ta'e, adaadaa ta'e miidhuu danda'a jechuudha. Kanaaf the best option nuuf immoo the only option irraa eeguudha. Tabiraatiin isin dabala. Wanni ilaaluu qabnu dhukkubni kun Itoophiyaatti, Oromiyaatti miidhaa fayyaa qofaa miti. Primary dhugaadha kan nu yaachisu fayyaa namaarra lubbuu namaatirra gaagama gahu. Secondary impact isaa ilaaluu danda'uudha qabna. Miidhaa diinagdee irraan gahu. Already diinagdeen addunyaatti dinagdeen biyya keenyaa ilaalaa jirti. Gama lamaan nu miidhuu danda'a biyya kanatti.
tokko callaa oomisha biyya keessa domestic production hedduu miidhaa jira. Already wanni investmentii naannoo qabnu ka abaaboodha ka adda addaa cuccufamee jira maaliif biyya alaattis waan hin argamneef as keessattis dhukkuba sodaadhaan ni cufama. Nabbiitis biyyeetiidha namni keenya harka afaaniin jiraata waan irra dalagatee waan guyyaa dalagatee galgala nyaatee bulaa jechuudha. Borumtaa immoo akka haaraa dalagachuu qaba. Kanarraa kan ka'e diinagdee biyya keenyaatillee miidhaa guddaadha qabaata. Kanaaf dursinee hulaa cufannee adda fagaannee qulqullummaa teenya eegannee tatamsa'ina vaayirasii kanaa yoo dhoorgine malee vaayirasni kun keessattuu baadiyyaa teenya keessa yoo seene rakkoo guddaa uuma. Hubadhaa amma xaaliyaan gara doktoroota 55tu dhukkuba kanaan ajjeefame. Biyya teenya keessa dhufee hakimoonni keenya meeshaa ittiin eegan hidhaabii gahaan qaban. Rakkoon isaan irra gahu immoo namni tokko ogeessi fayyaa tokko isin miidhame jechuun nama kumaatamaatu saaxilama jechuudha. Kanaaf hunda rakkoo kanaan wal qabatee dhufu. Rakkoo diinagdee irra gahu, rakkoo ogeeyyoota fayyaa irra gahu, rakkoo hawaasummaa uummata keenya irra gahuu danda'u ofirraa hambisuudhaaf falli tokkichaan nuti qabnu kasanuu immoo guyyaa guyyaan luus godhaa jiru. Wanni warra keenya gara mootummaa keessa jiru kun hubatini a single day makes a difference. Guyyaa tokko keessatti lakkoofsi nama dhumuu hedduu kan bakka xaaliyaan sana akka asiitti ilaaluu danda'uu qabna jechuudha. Dachaadhaan baay'inni ilaaluu danda'uu qabna. Tarkaanfiin silaa kaleessa fudhatame lubbuu namaa kumaatama hambisuu danda'u guyyaa tokko buluu isaatiin lubbuu namoota kumaatamaa gaaga'ama geessuu danda'a jechuudha. Kanarratti hawaasnis mootummaanis seriously saffisaan wal dhaggeeffachaa irratti deemuu barbaachisa. Galatoomii itti aansuudhaan meegaa baadiyyaa maqaa kaastee turte beeku nyaanni keenya irra guddaan kuduraaleen akkasumatti jimaallee fudhadhu wantoonni kun wantoota harkaan gartee tolfamanii gariin amma salaxaa fudhadhu dinnichaallee dhiisi dinnichaan wanni qaba haa ta'u nyaannonni garii kuduraaleen adda addaa baadiyyaarraa dhuftutuuni harka namaatiin tolfamtee ni beekta giloofsiin biyya keenya keessatti hanqina guddaatu jira. Wantoota kana namni tokko gizee gurguru fakkeenyaaf jimaa fudhadhu takka salaxaa fudhadhu namni gizee gurguru harka isaatiin tuqee harka isaatiin fudhata mana galcheetii gurgura. Hagam takka baadiyyaa keessatti amma fakkeenyaaf yoo fudhattee ilaaltee lixa Oromiyaa keessatti intarneetiin hin jiru jechaa jirtan telefoonni hin jiru jechaa jirtan ummanni waa'ee kanarraa wanni isaan koronaa vaayirasii waan inni ta'ellee hin beekan. Gariin namaa yoo koronaa vaayirasii gaafatte takkaatu dhageenyee hin beekne jechaa jiran yeroo ammaa tana keessatti naannoo garee yoo dhageenyu jechuudha. Waa'ee kanaati wal qabatee mootummaan waan takka yoonii fi hidila amma hin godhin isin akka namoomatti akka lammii biyya sanitti akka sabaatti akka bilisa baasaa sabaatti akka bilisa baasaa guutuu Itoophiyaatti wanni isin irratti hojjechaa jirtan qaamaan naannoo san dheeyxanii gara keessaniin gochaa jirtanii jira takka. Lammaffaa ati har'aan tana obbo Juhaar Muhammad Haaji Juhaar Muhammad bilisa baasaan sabaa bakka kursii Abiyyi jiru san yoo jiraatte mootummaan Itoophiyaa rabbi si harka yoo kaa'e wanni ati gartee tartiibaan qabxiidhaan dhukkuba kana eewaluudhaaf saffisaan dhukkuba kana gartee namarraa namatti kan dabar wanni ati gootu mee kayoo mootummaan har'aan tana harka kee jiraate gootu maali? Dhukkuba kana uummata keenya irraa hambisuun dirqama nama hundaati. Irra caalatti dhugaadhaa kan mootummaati. Wanni nu godhaa jirru maali? Dhageettii qabnuun beekumsa qabnuun hubannaan akka dhufu akkuma agartanitti hedduudha kan carraaqaa ture akka qofatti osoo hin ta'in hoggansi hundinis hedduu carraaqaa ture. Obboleeyyan keenya miidiyaa hunda caalaa afaan hundaan afaan keenyaanis dhaamsa jajjabaa gaafa duraatti irraa eegalanii hedduu irra deemaa turanii ogeeyyoota biyya keessa jiranii fi biyya biraattis jiran walitti fiduudhaan hojii jajjabaa hojjetaa turan hedduu ilaalaa jirraa odeeffannoo addunyaa irra jiru beekumsa addunyaa jiru illee gama feesbuukiinis hedduudha. Gama tokkoon uummata keenya akka dammaqu akka baratu gochuu irratti carraaqaa ture gama kaaniin mootummaa irratti dhiibbaan akka godhamu mootummaan rakkoo kana seriously fudhatee dhiibbaa akka irra deemu qeequudhaanis gorsuudhaanis xiyyeeffannoon akka irra godhamu gochuudhaanis hedduu yaalaa ture jechuu hanga dandeenyetti. Wanni guddaan muummichi ministeera godhuu qabu kaduraa rakkoon kun serious ta'uu isaa fudhachuudha. Kanarratti shakkii qaba. Hammeenya rakkoo kanaa miidhaa yaatiin gama hawaasummaatiin gama diinagdeetiin biyya sanarraan gahuu danda'u laalu biyyoota biraa yoo hangana kan laamsheessu taate biyyi
harka hedduu caalan hangana yoo kan laamsheessu biyya teenya yeetii biyya teenya humni si xiqqoo irratti argamta miidhuu akka danda'u nu harkaa bahu akka danda'u hubachuudhaan hubannoota san immoo uummatatti dabarsu maaliif hoogganni fageenya namaa ta'a hawaasni hooggana irratti ilaaleeti kan deemu waan hedduu wal dhawutu godhame fakkeenyaaf asiin dhukkubni kun dhufee namaan waliin gahinaa jecha gama kaaniin paartiin kee walgahii yaammatee walgahii irratti miskiina walitti qabee kan walgahii godhootaa seenuu immoo leenjiftoonni fakkeenya yoo ciroo fudhatu taate warri ciroo dhaqee leenjisuu asii Finfinnee fi Adaamaatti leenjii fudhatee kan ture jechuudha. Waggaa gaddeebi'ee cirootti warra habroorraa dhufu warra baadiyyaarraa dhufu ganda araddaa hundarraa nam 17 gadi dama walitti qabanii kan godhaa turan. Setting an example very important. Sangochuu irratti laafina guddaa ture. Amma immoo tarkaanfii fudhatamuun oolle daddafanii fudhachuu dhabu. Tarkaanfiin sochii falli godhame dambe ochoon wanni kaa'ee jira. Sochii ummata uguruudhaan hiree ummanni itti wal gahu hiree ilmi namaa itti walitti dhufee dhukkuba kanaa walitti dabarsuu danda'uun hanqisuudhaan yoo xiqqaate silaa torban dabre irraa kaasee geejjibni magaalota jidduu godhamu dhaabbachuu danda'u qaba. Asitti beekaa waan waliin fakkaanne godhamu ture. Fakkeenyaaf hojjettoonni manarraa hojjettoonni mootummaadhaa manarraa hojjedhaa jedhaman hojiin dhufinaa jedhanii. Rakkoon hafuun gaarii ta'eetu qeetti namni ollaan isaanii hiriyaan isaanii hundi akka fedhatti bahee waan galaa jiru. Sochii isaa waan hin dhiisiniif hojjetaan mootummaa hafi ati jetteen sun ulaa keessatti manneen kubbaa keessa bakka namaatitti jireenya hawaasummaa keessatti uummata isaanii walumaan deemaa ture jechuudha. Tarkaanfii wal fakkaataa uummataan qopheessanii guyyaa lama booda guyyaa sadii booda tarkaanfii akkanaatti fudhatamaa itti qophaa'aa jedhanii uummata qopheessanii itti deemuu dhabuu laata. Immoo hanga dandeenyetti akka dhageettii qabnus akka oppoziishiniittis akka uummanni dhaga'uttis uummata keenya gorsuu uummata keenya irra dhiibbaa gochuu mootummaa irratti illee dhiibbaa gochuu irratti hedduudha tattaafannee hanga tokkos milkiin ni jira. Gahaa miti gara fuulduraas cinnee itti deemuu danda'uu qabna. Garuu gama mootummaatiin harkifannaa guddaa isaan qofaa miti warri xaaliyaanis akkasitti harkifataa turan. Warri xaaliyaan barreessee ture guyyaa dura ta'an paartii biyya bulchuu nuti vaayirasa duutuu takka jecha jireenya keenya hin jijjiirru akka feeta dhibbaa nyaadhaa dhugaa jeeti piizaa nyaachaa magaalaa keessa deemaa suuraa ka'ee hanjamaa godhaa ture turban tokko booda inni nuuni qabame jechuudha. Ameerikaattis warri akkasii qoosaa ture hedduutu qabame. Biyyoota hedduu keessatti rakkoo guddaa rakkoo laafaa miti barra yeroo ammaatitti muummichi ministeeraa biyya Ingiliziidhaa qabamee lubbuu isaatis haala sodaachisaa keessa akka jirutti kan beekamu jechuudha. Kun dhukkuba mata hanga miilatti biyya takka laamshessuu danda'u waan ta'eef seriously fudhatanii saffisaan irratti deemuu dhabu. Kabiraa odeeffannoo kennuu irratti pandemic qofaa miti kun infodemic waan jedhamutu wajjin deema. Pandemic jechuun dhukkuba daddabraadha. Pandemic kana kahammeessu odeeffannoon akkaataan itti deemu odeeffannoon kijibaa uummata keessa deemuun odeeffannoon dhugaa uummata bira gahuu dhabuun odeeffannoon information marketing jennu. Odeeffannoon dhugaadhaa yoo gabaa keessa hin jiraatin gabayaan odeeffannoo waan barbaadu odeeffannoo kijibaa bitatti jechuudha. Kanaaf asitti rakkoolee uumamu daddafanii jala ibsuu dhabuun odeeffannoon kijibaa akka deemu agarrama kaleessa biyya keessa waan ajaa'ibaatti deemaa ture. Maal jedhanii hospitaala maalii keessatti ilmoon takka daa'imni takka dhalattee akkuma dhalatteen shaayii keessanii dhugaa garaa duwwaatti ganama dhugaatti sun koronaa nama fayyisa jedhanii namuu kaleessa shaayii gurraatti garaatti dhugaa ture jedhan. Odeeffannoon akkanaa kun kijiba ta'uusaa mirkaneessuu barbaachisaa. Odeeffannoo gahaa jala nama hangamiitiitu qabame nama hangamiitu sakatta'ame kana odeeffannoo jala hamii fi komiin uummata keessa deemtu deebii akka argattu gochuu irratti tarkaanfiin amma caasaa mootummaa tokko fudhatu kan biraa fudhatu bifa wal fakkaatu bifa wal simateen waliin deemsuu irratti centralized centralization system jaaranii ittiin deemuu irratti hedduudha duubatti harkifatame. San biraa dabree hamma tokkotti immoo inumaa'uu ministeeronni tokko fi qondaalonni amma galee qondaalli tokko maal jedhan nuti qabsoodhaan as geenye ibiddaan fattarannee as geenye vaayirasa hanga qufaatu hin geenye takkaaf biyya weerarsu jiran dantaa siyaasaatiif jecha vaayirasa kanaaf harkaan kenninu nuti qabsootiin
Anjamaan akkasiin dalagu baaki. Hoggansi hubachuu danda'uu qaba. Kun diizaaster guddaa addunyaa irratti waggaa 100 dura sanii as mul'atiin dhufaa jira. Rakkoo lolli addunyaa lamaanuu hin geesse jaameeti kan sodaatamaa jiru. Diinagdee irratti hawaasummaa irratti kan fidu. Kana hoggansi fudhatee sireesii ta'uu isaa kana uummatas hubachiisu tarkaanfii kanaan wal madaalu immoo saffisaan fudhatanii hojiitti raawwachiisu barbaachisa. Uummanninis mootummaa eeguun qabu tarkaanfii mataa isaa fudhachaa gaafa immoo mootummaan tarkaanfii fudhate ajaja mootummaa isaa hubachaa mootummaa tarkaanfii fudhachuu qofa osoo hin ta'in biyyi kun hiyyeessa. Rakkoo dinagdeedhaa jira, rakkoo galiidhaatu jira. Kanaaf hiyyeessi akka hin miidhamne qaamni mootummaa qophaa'ina balaa ittisa balaa hajamu jira. Isaan nyaataa fi dawaan akka gahu gochuu irratti keessattuu waan kana godhuu danda'u humna poolisaatiif humna waraanaa ta'eef humna waraanaa qalbiin isa qophaa'u ifis akka eeguu qabu. Maaliif amma Niiwuork reefu dura barreessaan ture poolisa 750tu vaayirasii kanaan qabame kanaan rifatee nama 3,000 oliitu manatti hafe jechuudha. Asitti poolisa keenyaaf humna loltuu jiruuf ogeeyyota fayyaatiif personal protective equipment kan jennuun waan akka maaskiidha, waan akka bilaaviidha, waan akka saanitaayizaraa kan qopheessanii ammumaan tamsaasuun barbaachisaa jechuudha. Tome Bojuwar amma gara Minnesotatti isoo deebinee har'aan tana nama 400 nama almost 500 ga'ee jira. Namummaan dhukkuba kanaan qabamuun isaa mirkanaa'e. Haga ammatti namni duraa du'e Minnesotatti nama 4 irraa haga 5ti. Namni hospitaala ciisaa jiru immoo dhukkuba kanarraa hafurriitti cuturra ka jiru nama 50 irraa ila 60 ga'ee jira. Akkasuma yeroo ammaan tana magaalaa Minnesota dhufte taati beeksisanii miti. Lukkulleen karra hin jirtu. Haawee kana karaa qofaatiin dhufe waan takka hin jiru magaalaan namu mana keessa jira. Alhamdulillah Minnesotaan inuma sadarkaa wal aanaa irra jirti akka nama gartee seera kabajutti mootummaa dhageessuu keessatti namarraa fagaatuu keessatti harka dhiqatuu keessatti sanuma waliin nama hospitaalaan dalagaa nam takka hin neenu ati ammoo abbaan kee dhukkubsatee hospitaala dhufte laaluudhaaf nam takkaa fileen hayyamu nama dhukkubsate san qofa seensisan hatta warrumaan hospitaalaatu warra gartee ERT fi warra dirqama hojii lubbuu baasuudhaaf achi dalagu malee warri elective surgery fi warri akka gara biraama obleesii kiyyaama hospitaala hojjetaa inni illee hojii dhaabee taa'u jira fakkeenyaaf nuti akka warra akka security dirqama achi gartee lubbuu namaa baasuuf achi jiru yoo ta'e malee kanaafuu gaa tarkaanfii akkanaa akka biyya keessatti fudhatamu abdii qabna akkasuma qeeqa tokko jira Juwaar akka nam tokkotti hedduu siraa gammanna maaliif waa'ee siyaasaa maddiitti dhaabdee yeroo ammaa tana keessatti hawaasa kee baraaruudhaaf dhibbatti full attention waa'ee fayyaa ummata keenya irratti hundooytee barruunis sagaleeniis kanarratti hojjechaa jirta. Kanumaanuu wal qabsiisee hinaaftuun garii fi takkaammoo warri dhugaan hubatuu dadhabee gaabeta maal jaan alhaasidu la yaflah wala yanjah jaan namni gartee waanyuu heddummaatu hin milkaa'us hin gammadus jaan. Kana wal qabsiisee gaa Juwaar siyaasaa isaa gabbisuudhaaf warra jiru jira olola san keessa leeseen warmaanu akka nama tokkotti immoo galatoomis hin jenna gara amantiitiin isoo fudhannee ilaallee makkaan qiblaan nuti itti garagallee yeroo shanitti salaan haramni guddaan sun kan mindaan isaa achitti salaatuudhaaf mindaan isaa ajiriin 100 ol achi salaatuudhaaf itti argatu cufamee jira warra matana keessatti jum'aan ittiin salaatamu salaanni jamaa gartee haga gartee warroota naannoo san jiru barbaachisaa ta'e malee. Kanaafuu abbootiin amantiitis keessattuu karaa islaamaatiin please hoggansa jechuun yeroo hadhaatis yeroo mi'ootus yeroo nagayaatis yeroo balaatis yeroo hundaahu nama dura buutee tarkaanfii ejjennoo osoo namni si jibbuu yeroo gargarii fudhachuu qabdutu jira. Kanaa wal qabsiisee ati waa'ee OMN irratti dheengadda kaastee jira. Mee kanaan cimsitee please ammallee dubbiin tun dubbii amma fakkeenya nuti masgida waan cufneef jira. Namni tokko gisee masgida dhufu hulaa ifiif banatee seena ifiif dhiiba. Namni kun dhukkubsataa ta'uu fi dhukkubsataa ta'uu isaa hin beenu. Hulaa gisee dhiibuu achirratti gartee ashaaraanii gisee deemuu jira jechuudha. Namni duwwaa dhufee hulaa san dhiiba. Kunis fudhatee deema. Bakka sujuudaa san dhufa. Bakka sujuudaa san hafuura buusa achitti. Yeroo achi hawu sujuuda sanirraa namni dhukkuba kana fudhatee galuu mala. Wal dhufee wal ziyaara. Aboo amma nama gartee nutti aaruu jira. Aboo ati hayi maal sodaata rabbii jira subhaanahu wa ta'ala tawakkulaa jira. Rabbiin waan je'e malee nama hin tuqu. Rabbiin maal jedha quraana keessatti ربي سبحانه وتعالى إف إيجا إسنين أجدا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة هركة كيسنين هلاك ركوه كيسة في بوسنا دا ربين خنمان أسمان دوتو تكين يبي سوربان جرام أنتيتين إرجم ربي صلوات الله ربنا قلوبنا نياتن مسجد رفتني صلاتنا جرا خنا مجد ما جتو يعني حرام جتو سون تانيتي مكروه جانين وان جبا ما نحن قلوبنا تي مسجد رفتني صلاتين جتو ما جتو نما يسمى دي دابتي صلاتو تو يسرارك كتاف
akkasuma waan jechuudha ulamaan achirraa qiyaasa fudhatanii hadiisa biraa inuma Bukhaarii Muslim qabaase gaala tokko gaalli tokko yoo dhukkuba qabaate gaala fayyaa qabu keessa hin makamini jechuutu jira jechuudha. Gaalli fayyaa qabu gaala dhukkubsataa hojii walitti hin makamini amma qotee bulaan tokko tiisiteen gaala isaa ha dhukkubsatu yoo beeke gaala fayyaa hin qabnetti hin makin jechuutu jira. Kanaafuu keessattuu namoonni keenya akkamitti masgida irraa namni baqata yeroo silaa namni masgidatti baqatu yaa akhi qadara rabbiirraa murtii rabbiirraa rabbumatti baqatan dhugaa garuu moo rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hunda dura fayyaa teenya durse jireenya namaa durse rasuuli sallallahu alaihi wasallam osoo kaabaan tun diigamte irra wayee lubbuun nama tokko bahurra jira rasuuli sallallahu alaihi rabbii biratti lubbuun sadarkaa isin qabdurra kaabaan nuti itti garagallee salaannu tun osoo isin diigamteetu rabbii biratti lubbuu namaa eewaluudhaaf lubbuun nama bahurra كعبان سون ديجا متروي آية القرآن خيزته فمن أحيا ما جرى قرته يعني ما جرى ربي سبحانه وتعالى يعني ومن أحيا فكأنما أحيا الناس جميعا نما تقصيف قالوا لبوتا كجرات جزرا خنافو هدو قالت وميات اللين أورميا نتورك ميديان ها ألفات وقالت ومو اتفوفي أمالي نما هدو تو سببا قرتاتي وبريستون وفتاستون لقيها جرا ميخنا والقبسي ستي Jamal gama dhumarratti gaafii qabu si gaafate cimsitee hoggantootaaf please waan naadhaamtu jiraate keessattuu namoota keenya kan baadiyyaa keessa jiran kan information takka illee hin qabne please warri biyyaa maal godhuu qaba hoggayyuu mootummaa qofa eeggachuus osoo hin taane maal godhuu akka qabnu gama keenyaan gara kanaan an gaafii kiyya fixadhaa yoo Jamal gaafii qabaate. Asumara wali qabee anu deebisu obbo Jawaar baay'ee galatoomii umrii dheeraadhu waan hundi fayyaa hojii tolti beektaa beekumsinis fayyaa hojii tola qabeenyinis fayyaa hojii tola ibaadaalleen akkasuma tolti galatoomii hawaasa kanaaf umrii kuma dheeraadhu jiraadhu imaan irratti fayyaa irra jiraadhu sija mee yeroo hedduudha gartee gaafa as jirtullee gartee waa'ee neetworkii Itoophiyaa kana dubbachaa jirta gariin gartee qondaalonni mootummaa akka jiru gariin wanti intarneetiin akka bareeda jira jaa biyyoota ollaa Keenyaa yoo laaltee internet saani bareeda information hedduu argatan mee yeroo hedduu mootummaan gartee naannoo takka yoo dhawus internetii fi tirkalee dhaamsaa jireetan yeroo hedduu barreeffamaan nu argisiisaa turte internetiin akkam fakkaata gartee yeroo haala amma keessa jiru kanaanoo internetii mootummaan maal godhaa jira sanirratti inshallah taala gaafii kana deebiste baay'ee galatoomis injana inshallah ayyata internet irraa ogan eegale yeroo ammaatitti shawallidha aanin irra jireessi as burrayyuu irraa kaase hamma asoosaatitti shawaa lixaa wallaggaa afran asumas shawaa kibba lixaa kan jennuun as sabbataa irraa kaasee hanga waliisoo gama naannoo kibbaatti godina Gujii aanaalee hedduu keessatti intarneetiin jiru sababni isaan dhiyeessan wallola naannoo san keessa jiru hanqisuudhaaf jedhanii dhimma san waliin beekuuf ammatti keessa deemullee dubbatu. It has no operational value. Internet lola achi irratti waa takka dhiibbaa tokko hin qabu. Waraanni achi lolaa jiru reediyoodhaan kan fayyadamu lachuu internetiin uummata miidhuu malee bu'aa biraa hin qabu. Diinummaadhaatu uummata Oromoo irratti godhamu jira. Amma koronaa irratti waan fuulleeffanneef siyaasa keessa deemuun barbaadu waan nama qaanyeessu dhugaa rabbii wayyaaninu akka anan gootu. Darguun bineensi nama nyaatu sun osoo jiraate waan amma jarri kun godhaa jiran hin godhan. Ollaa teenya Keeniyaatti ispiidii intarneetii dabalan. Afrikaa kibbaatii fi biyyoonni akka Botswaanaa kunu intarneetii yeroo ammaatti biyyoota hedduu keessatti kafaluu yoo keessatti dabsaa sirraan kutaa jechuudha. Ammaatti intarneetii uummata keenya irraa kutuun diinummaa oliiti. It makes me emotional. Keessattuu nama Oromootiin kuni nama Oromooti irratti godhamuun isin baarasin shame. Bakka isaanii bu'eetiin qaanfadhaati jechuudha. Maaliif namoota nama tokko beekaa turee fi itti dhiyaachaa ture waan ta'eef ni qaanya. I'm ashamed of having known them. Qaanyiidha jechuudha. Wanni isaan godhaa jiran if jibbu nama biraa jibban osoo hin taane if jibbu qaama fi jibba qofaatu kan explain godha. Jibbaa fi doofummaa qofatu kan explain gochuu danda'a jechuudha. Yeroo kana keessatti dhaabbileen qabsoo Oromoo jibbaniiru dhaabbileen qabsoo Oromoo faallaa dhaabbataniiru ejjennoo akkanaa fudhatanii hin jiran jechuudha. It's hatred, pure hatred and stupidity. Wanni kana ibsuu danda'u tokko hin jiru jechuudha. It's shameful.
is ignorance kabas. Doofummaa wallaalaa fi of tuulummaadhaan wal qabate jibbaan wal qabatetu kana godhaa jira. Haasawuuf illee nama qaanyeessa. Garuu waa miti uummanni Oromoo ni dhuma. Irruma dabarraa jechuudha. No big deal irruma dabarra. Kanaas irruma dabarra. Akka isaan yaadanitti miti. Dhukkubni kun uummata Wallaggaa, uummata Gujii, uummata Shawaa fixee uummata biraatirraa hin dhaabatu. Galuu fitite malee dhukkubni kun is one of the great equalizer. Yeroo namni hundi itti dhaabatee itti ilaaluu qabu ture jechuudha. Dhukkuba hiyyeessa hin jenne dureessa hin jenne. Dhukkuba Ameerikaa san jilbiiffachiise. Minisootaan isin jirtan illee durillee fayyaaleettiidha. New York halkanii guyyaan isii hin rafne. Las Vegas gaafa haleellaan achi godhame beekaa shaniif jechuudha. Dhukkuba nugusarraa hanga qonnaan bulaatitti fixaa jiruu fi jilbiiffachiise kana uummata keenyatti yeroo deemutti osoo wanni fedhe galee intarneetii muruu wanni justify godhu wanni tokkollee hin jiru. Ni dabraa wal gaafannammoo. Ni dabraa wal gaafanna salmatti hindiisa. Tagama amantiititti hoggan dabre namni keenya ka beekuu qabu. Jiddugalli Islaamummaadha Makka. Jiddugalli Kiristaanummaa Room. Har'a Makka cufaadha. Har'a Vaatikaan cufaadha. Sa'a 24 ni beekanii dhaqee argee bakka jechuu dhaqee ni beeka. Sa'a 24 kan namni keessa yaa'u sun addunyaarraa namni itti wal yaa'u sun jiddugaleessi amantiilee gurguddoo addunyaa yeroo cufame kana keessatti muqeen keenya keessatti masgiidaa fi bataskaana hin cufnu jechuun sirrii natti hin fakkaatu jechuudha. An akka kiyyatti biyya kana keessatti har'a masgiinninis bataskaaninis banaa ta'uun jiruu ummataati irratti murteessuudha. Niin jaarra deebi'ee maaliifi torban dabre kana keessa sheekonni keenya qeesonni keenya tarkaanfii ni fudhatanii kanaafuu nuti warri siyaasaa masmala keenya achi dabruu hin qabnu. Saba jechuun moggaa deemaa turre. Yeroo kana keessatti muhaadaraa geessuun jummarratti uummata guddaa walitti qabanii salaatuun kan lamaan uummata guddaa walitti qabanii tajaajiluuni. By the way, narra beekamuuti yeroo duraatii fi miti. Pandemics ke jennuun dhukkubni murruuqiin akkanaa kun biyya kana keessatti dhukkubni ture waggaa 100 dura dhukkuba akkanaa ture. Dhukkubni durdura amata 1000 durallee dhufaa ture. Amantiilee kana keessa wanni akkanaa kun barreeffamee taa'aa jira jechuudha. Kanaaf laal sodaa miti beektanii fakkeenyaan maal isin jedheefu namni mana kana akkan seenne anis akka asiin baane hogga murteessinu sodaa miti. Yookiin immoo naqabaaf qofaafi miti. Yoon tarii qabamee jiraadhe nama biraatitti dabarsuu dhabaafi. Masgiida hin dhaqinaa, masgiidatti walitti hin dhufinaa, bataskaanatti walitti hin dhufinaa hogga jennu sodaadhaa jechuu miti. Ifiif lubbuu ifii keessaniitiif sodaadhaa osoo hin ta'in aalii keessaniif, obboleessa keessaniif, obboleettii keessaniif, sheeka keessaniif, qeesii keessaniif, luba keessaniif nahaa jechuudha. Maaliifi poteenshaalii dhukkuba fuutee dhayitaa akkuma tiree jettetti hoggaa hulaa bantu, hoggaa kophee baafattu, bikka teessuurraa, bikka qabattu hundarraa vaayirasii kana dhiistee deemtaa jechuudha. Tiree fuuteetiin jira bara. Bikka takkarraa namni 1000 namni 100 kan qabatamaa jiru kanarraa jechuudha. Kanaaf Rabbi jaati sheekonni keenyas, qeesonni keenyas, luboonni keenyas, manguddoonni keenyas waan kanaan torban kanarraa kaasee borumarraa kaasee namni keenya tokkoffaa namni keenya qe'ee fi mana fiitti Rabbii isaa akka kadhatu. Lammaffaa masgiida bataskaana hin badinaa haa ta'u. Ni dabra. Rabbi fidee Rabbiin boo dabarsa. Hanga dabarsu obsanii bikka jiranii Rabbii fi kadhachuudha barbaachisa. San irratti fuulleffachuudha barbaachisa. Warri hundumtuu warri miidiyaa irra jirtanis keessattuu warri amantii keessa beektan. Rakkannaani malee warri akka kiyyaa kana keessa nu mammalle.
maaliif masmara adda addaati. Garuu wanni bataskaana keessatti wanni masgida keessatti uumamu achii gadi ba'eeti hawaasa hunda miidhaa godhuu danda'a jechuudha. Kanaaf bataskaanaa fi masgida qofa miti. Sargiis hin dhaqina. Namni keenya dhukkuba kana sirriitti hubataa hin jiru. Bar namni awwaalamutti hin jiru. Nama lamaan nama afuriin ka awwaalan sun hafeeti amma reeffi nama gubachuudhaaf deema bar. Namni mana kee keessatti yoo du'e awwaallachuu hin dandeessu bar. Hayyoon ta'e abboon kee yoo du'e awwaallachuu hin dandeessu. Dhukkuba hamaa dhukkuba addunyaan sun agartee hin beekne hamaatu dhufe. Boru sanitti fiduu wayyamoo har'a ifee buluu wayya. Kan namni keenya serious fudhachuu danda'udha qaba. This is a serious problem. Anamma biyya rafuu hin danda'u siin jaabar. Uummata akkana baay'atee jiru. Kan mana tokko keessa namni 20-30 mana xiqqaa keessa galaa jiru. Tokko qabamnaan hundi ka waliin qabamuu danda'u. Maaliif ulaa fi banna? Hiree qabu tanaan adda fagaannee manuma ibaadaa fi godhatee namu yoo waan kana jala dabarre nu wayyaa. Kanarratti sheekonni keenya, abboonni keenya, hayyoonni keenya hunduutuu wal gorsaa, waliin lolaa, fagaadhaa walirraa turaati ni dabra wanni kun yoo rabbi jee yeroo gabaabaa keessatti gaafa san immoo shukrii galfata namni deddeebi'ee hangasitti adda fagaachuudhaaf barbaachisan jedha. Gaafiin duraan fixeen jee garuu wahiin na keessa dhufe akka siyaasattis akka amantiittis akka namoomattis mee koronaa vaayirus maal si barsiise maal irraa fudhatta maal irraa baratte akka nama tokkotti what is your reaction maali dhaamsi koronaan dhufeen kun akka biyya adda addattis ta'e akka biyya qabaattuu fi dhabaattuuttis ta'e akka namattis ta'e akka abbaa siyaasattis ta'e garuma hundaanuu akka nama tokkotti akka dhuunfatti maal irraa baratte koronaa vaayirus kanarraa? Namni ni karoorsa. Karoora san garuu kan beekta baasu murtii rabbi akka taate kan hin argu. Maaliif karoorfamee ture baatuma sadi dura kan turre jechuudha. Biyyoonninis namoonninis paartileenis kubbaaniyyaanis karoora adda addaa qabanii karoorri sun hundi zeeroodhaan baay'atee jechuudha. Tokko kana. Lammaffaa addunyaan tun globalizationin dhugumatti kunis chaayinaan hedduu fagoo. Chaayinaa ganda tokko keessaa tarii nama tokko keessaa dhukkubni ka'e baatii sadi keessatti ganda keenya dhumuu baaga'u jira jechuudha. Wanni chaayinaa ganda xiqqaa san keessaa dhufe Minnesotaatti manatti isin wal isin deebisee jira jechuudha. Amma silaamasa wanni wantarra dhumu jira spring dabru jirtanii yeroo itti gadi baatanii silaa shaashaa jettanitti manatti isin deebisee deemaa jira jechuudha. Kana hedduu reflect akka godhuu qabnu. Keessattuu nu warri geetii qabnu kan aangoo qabu yeroo itti taa'ee qabu. Dhugaadhaaf dhaabbachuun eegaa jira addunyaa kanarra qaamatti 10-30 dikteetara ta'ee jiraachuu barbaadu. Meeqaa jira ka qabeenya qaburratti daran saamee duroomuu barbaadu. Kan hundi jalaa dhabamuunsaa wanni si garsiisu hanga dandamnetti yeroo sanitti dhugaa hojjechuu, dhugaa dubbachuu, ummata bira dhaabbachuu, dhugaa ummataaf kaayyoo ummataa bira dhaabbachuu ergaa guddaa qabana fakkaate keessattuu hooggansa Oromoo taatiif. Ummata miskiina kana karoorroo amat meeqaa keessa dabree xiqqoo ba'eef kan ammallee roorroo ilmaan isaa jalaatitti deebisuudhaaf wanni godhamu tabiraa yoo kan laallu taate yoo manaa yookaan arguu kan nama dhibu taate at least wanni amma ta'u kun nama akka barsiisuu fi namuu gara qalbii isaatiitti deebi'ee ibsirreessee akka deemu kan ammoo haalli ittiin eegalluun rakkoo amma dhufe kana jalaa uummata keenya biyya teenya baraarree tarii who knows it might be an opportunity a sign namni keenya akka waliin taahee maaltu beekor nu nama meeqaatu waan kanarraa hafuu danda'a we don't really know it's
fragile, life fragile jechuudha. Kanaaf hanga jirru sanitti qalbii hanga qabnuun wal dhaggeeffannee uummata kanaafis tajaajillee ammaaf dhukkuba kanarraa hambifnee san booda immoo probably teenyee reflect akka goonu. Amma beektaa reefu hayyuu keenya tokko wajjin haasaa ture bilbilee hiree argadhee naan jee taa'ee dubbisuu fi dubbachuuf illee hireen argadhee naan jee. Egaa dhufa gara tokko lakkaan namuu wal deematti dhiyaate amma garuu namuu mana taa'uun kun waa dubbisuu baasanne waliin akka dubbannu ifitti akka dubbannu reflect akka goonu hireenuu kannaa jira jechuudha. Let's reflect seriously reflect goonu. Onnee teenye keessa garagallee dubbannee deemuun barbaachisaadha jedha. Dhugumatti gara amantiitiinis nuti gaa waa hedduu dhalaaluu dandeenya. Wanni takka nuti jibbinu gaarii taatee dhufti ija Rabbiin Quraana keessatti amma numarraa eegalii nama hedduu dalagaaf hawaasummaaf waa hedduudhaaf fiigaa oolu ilmaan kiyya osoo bu'anii biraa deema anumaa ilmaan kiyya keessa na deebisuu maatii kiyya keessa na deebisuu wanni tokko qofa kana gaddisiisee jiraate haadhaa fi abbaa kiyya arguu hin danda'u amma telefoonaan malee itti dhaquu hin danda'u maaliif nurra isaan tutuu dhukkuba kanaan miidhamuu danda'a waan jedhuuf dhugumatti amma eenyummaa kiyyaa'uu taa'ee yaaduu fiigiinsa dhaabnee wal to'atuu fira gartee adda murame kana gartee bilbilee to'achuuf waa hedduu na yaadachiise tokkummaa hawaasa irratti amma akka addunyaatti solaaltee lolli deemaa jiru amma xiqqaatee jira namu amma koronaan mootii addunyaa tahee argamaa jira koronaan xiqqaan lubbuu dhabeeyyiin kun mootii addunyaa tahee argamaa jira qabxii guddaa kaastee amma akka namtichi prime ministerii xaaliyaan jedhetti waa takka godhuu hin dandeenyu rabbii malee jechuudha. Inna Jarman keessatti immoo Itaaliyaa keessatti yeroo duraatiif azaanilleen akka namu afaan beetaniin mee rabbuma isin dhage yoo qabaattan rabbuma sani itti baatee karadhaa jaanii gara rabbii dubbii hirkisaa jiran. Trump mataan isaa aboo guyyaan tokko haalaadaa tokko torbaan tokko lama dura guyyaan kun guyyuma kadhaa haa ta'u mee rabbitti waa ta'e dummeessaa jee White House keessa labsuu godhe. Kanaafuu addunyaan guutuun hundinuu rabbii malee wani nu baasu hin jiru akkuma ati jette dhugaa qabaannee gara rabbii deebinee safuu qabaannee dhugaaf hojjetu dhugaa dubbatu dhugaa rabbii waliin kophaa waliinis jiraannus nama waliinis jiraannus dhugaa qabaatuun sun dhugaan sun nuti hundi ni beekna dhugaa waan isin taate walii ibsuun barbaadu hedduu galatoomi ulfaadhu buli turi rabbi si haatiisu akka urjitti mul'adhu hamtuu sitti yaade ija gartee aduu laaltee haa taatu cilee bishaan mutee taatu haamtu sitti yaadee ija gaara laalte taatu du'aa'ii makkatti manguddoon si goote olamaan si goote aatilleen godhatte rabbi si haqee balu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaa hajjuma ati dheengadda dheeyxeessan kunoo amata kana rabbiin ugguruu rabbitu beeka subhaanallah amma amata umraan godhuu hin dandeenyu namni warri qabeenya qabu fayyaa qabu dandeettii qabu osoo yeroo nagiyaa kadeemaa jechaa turre nama sheenaa guddaa keessa jira amata dhuuf hajji godhuu hin dandeenyu irra jira jechuudha. Kanaaf ummata keenya addunyaan kun nu haganuma laal haganuma namu deebi'ee mana isaatti deebi'ee yaa Allah jechuutti seene yaa Rabbi jechuu seene kanaafuu gara Rabbi haa deebinu Ramadaanis dhufaa jira mee dhaamsi jabaan ati qabdu yoo jiraate wanni si keessatti hafte yoo jiraatte. Waan birraa nagaa naatti dhaamadha ni dabraa yoo Rabbi aduu dharraa kan saditti ni baatanii rabbi sinaa jajjabeessuun jiraata nama keenya ka wanni kun hin galanii ta'e adda adda dheessuus waan rabbi akka jeelchu waloluu hin barbaachisu ammatti namu hanguma beekuu dubbataa jira jooma jalaal namaa ifaa deemti beeyta kanaaf namni keenya yerootti walxiixu yerootti quba wal qaqqabu miti yerootti hanga dandeenye walii tumsinee yeroo biyya kana uummata keenya itti baraarruudha. Le jawaada rabbi du'a gargaaru nagaa naa bula. Juara sirratti barreeffama isaa tokkoon na kofalchiise yaani yoo biitti tun akkana itti fuftee gartee ummata kana gartee lubbuu isaanii baraaruu irratti gartee isaanii yaaduu dhabuu irratti yoo kana itti fuftee arri mataa kana nagu tertun booda gaafa deebi'uun nooltu jee gaafni sitti booyan inshallah taala rabbi walii kana nagalatoom inshallah tanu ittiyaan suudhaan daawwattoota keenya gaa mee bakka jirtanii aamin jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala balaata namurra haa kaasu dhukkuba gartee xiqqaa guddaa wal qixxeessee hayyuu beekaa wallaalaa dhabaataa qabaataa hunda takka godhe kana yaa rabbi nurraa kaasi gahee mun jee humna akkan qabne garree jirra waa takka illee akkan dandeenye garree jira yaa rabbi nurraa kaasi keessattuu biyya teenya
تقبين قمني تدوا خنالله قمني يا رب dhukkuba kanarraa baraari hawaasa guutuu addunyaa illee baraari nageenu godhi kanarraa warra hubatee baratee dhugaa dhaabbatee dhugaa dubbatu